Beelli yeroo siif hin kennu keessaa ol si qunxuuxa, sirraa achi hin siiqu adeemsaan sitti muuxa. Hammeenyi beelaa danuu qaamatu qaama cora, hara sin galfachiisu dhawatumaan wal hora, miila namaa laamshessee bowwoon mataa si kora. Toltee uf hin fannistu garaa eessa baqatta, ol jettee hin dhaabbattu harkaan lafa qabatta. Garaa yoo nyaate cima lubbu qabeeyyiin kamuu, marsaan jireenyaa takka du'een jiraatu namuu. Kufaatiif harka hin laatin kan si dirqutu dhaba, hoongetu nu onsaara mee maal falli yaa saba. Addunyaa si dhiphisee ija si golgoleessa, dache moo samii baha beelahaan eessa dheessa? Amala addunyaati osoo argatan dhabuun, qormaata waaqni laatu beelli qaanii hin qabu. Beelli namaan quuxahu jireenya sitti hadheessa, humna kee hunda dhahee mardhimaan si madeessa. Duudaaf dubbataan fooyu beelli maraa fokkisa, bineensa bosonaattuu beelahee gad bookkisa. Hirriba sirraa mulqee mardhimaan kan kee gossa, birmataan yoo dhabame lubbuu jirtu si onsa. Bineensi dubbii hin beekne hamma tokko walii naati, beelli hundaa dhaldhoole halaalayyaa simaati, namni quba wal qabu walii galteedhaan misa, qomoon keenna beelahee mee maali furmaanni isa? Samii sitti gad butee dachee sitti ol dhoosa, qormaata qabaan qabne beelli yoom ta'e qoosaa, beelli furdaa qal'isaa akka morma santawwaa, jaalatee miti dhiiroo namuu qananii hawwa, hongee qabatte dhaamsuuf birmannaa qofa dawaan. Tola ooltummaa keennaan kalee ormaa dhiphanna, hardha harmeen beelofte kinoo aabboon gaggabe akkamitti birmannaaf? Keennumatu keenna malee eenyuun nuu iyyatiru, yoo naaf si taate malee birmataan biroo hin jiru. Anaa beelahu aayyoo anaa beelahu aabboo, sabni kee jira kinoo hin duutu dhaba daabboo, sabni kee ol si qaba beelatu si kuffise, siif jira jechuuf deema ulfinna si uwwisee, kan gatii sanyii beeku beelaan walitti hin dabu, arguun nama ulfaata saba beelahee cabu. Harmeen harma hoosiftu qaamaa qalbiin eegoftee dirri ishii lafan gahu ilma waliin beeloftee sammuun ishii dhiphatee yaadaan waa kuma uumti garaa ilma ishee jiisuuf harma gogaa sukkuumti daa'imti xuuxuu malee aanan xaph gad hin gootu boohicha of kenniti daa'imti harma hootu loowwantu baroodaaraa burqituun hundi congee gadi ciisee dhumaaraa qaama caccabsee hoongeen beelli garaa si gubee yaaddoo sitti magarsa haati kokkee ofii qabdee dhala ofiitiif dabarsa daa'imni dubbii dhaabee imimmaan gadi cobsa beela abidda garaa mee bifa kamiin obsa afaaniin rabbi kadhuuf harkaan qarqaaruun fala boqonnaa namaan kennu beelaha garaan dhalaa Hongeen biyyatti buutee jiraataan garam dheessa? Beelaan dachee gadhiisa eebada ilma hiyyeessa. Lammiin kee bitaa mirgaa beelahaa beela aadu, saboota keessaaf alaa birmannaa kee barbaadu. Furmaatan ta'u dhiiroo afaaniin qofa halchuun, garaan waliif birmataa du'a jalaa wal galchu. Onni irraa walii boonnaan imimmaan naman didu, maallaqa funaanuudha inni furmaata fidu. Yaa saba sanyii tole du'arraa wal deebisa, arraba osoo hin taane garatu wal eebbisa. Cuftuu haa birmatuu fi kan biyyaaf warri gamaa, gamtaan irraa buqqisa beela farra ilma namaa, beek beelli summii hamaa. Qabaataan rabbi qofa waliif horadhaa naasuu, gidira beelli fidu rabbumti nu haa baasu.